Nagaa faraarri Waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Akkam jirtu hordoftoota Siifan Gindoo? Bakka jirtanitti nagaa Waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Egaa har'a viidiyoo tokko isiniif qabadhee dhufee jira. Siifuu maaliif baddee? Karaa hundumaa maal taatee baddee? Warra jettanii na gaggaafattanii keessaa dhuftanii illee natti dawwaltanii karaa hundumaa warri na faana dhiphachaa jirtanii viidiyoo isiniif qabadhee dhufee jira jechuudha. Maaliif yeroo tokko tokko gaa jireenyi biyya lafaa kana bu'aa wayii hedduu waan qabuufi sanumaa fi malee rakkoon biraa jiraatee miti. Ulfaadhaa, kabajamaa immoo warri na hordofaa jirtan jechuudha. Hedduu galatoomaa isiniin jechuun jaalladha. Egaa viidiyoon kuni isiniif dhufee jira. Warri mana kanaaf haaraa taatan subscribe gochuu hin dagatinaa, akkasumas share gochuu, like gochuu illee hin dagatinaa isiniin jechuun jaalladha. Na jajjabeessaa isiniin jechuun jaalladha. Egaa amma dhuma sagantaa keenyaatti na waliin turaa isiniin jechuun jaalladha.